Gatii kee bari. Ati gaafa iddoo kee malee dhaabbattu rakasta. Maanguddoo tokkotu dulloomee fiixee du'aarra yeroo ga'u ilma isaa ofitti waamee yaa ilma koo sa'atii harkaa kana abbaa kootu naaf kenne isaaf immoo abbaa isaatu isaa laateefii ture. Amma sa'aatiin kun gara waggaa 200 darbeera. Anis ilman qabuuf waan gati jabeessa dhaalchisu si waan ta'eef siifan laadha. Garuu dursii deemiitii manneen daldalaarra naanna'ii hagamiin akka sirraa bitan gaafadhu jedheen. Mucichis suuqii garagaraa irra naanna'ee gaafachuu eegale. Daldaltoonnis sa'aatiin kun moofaadha, sanumaayyuu ligdii qaba yookaan ligidaa'eera. Qarshii 5 caalaadhaan yoo binne nuuf hin baasu jedhaniin. Daldaltoota jijijjiiree biyyaa biyyatti deemee yeroo gaafatus kan kanaa gadii hir'isu malee nama ol kaasu gatii gaariidhaan irraa bitu dhabe. Sana booda deebi'ee abbaa isaatiin abbaa koo daldaltoota hedduu suuqii qaban gaafadhe qarshii shanii oliin hin binnu jedhaniiru jedheen. Abbaanis amma immoo gara muuziyeemii biyyoolessaa dhaqiitii gaafadhu jedheen. Mucichis gaafa hoggantoota muuziyeemii biyyoolessaa dhaqee gaafatu qarshii 2,000,000 sirraa binnaa jedhaniin. Mucichis gammadee gara abbaa isaatti deebi'ee abbaa koo kunoo reefan bakka ta'u deeme isaan qarshii 2,000,000n sirraa binna fidii naan jedhanii jedhee itti hime. Abbaanis Abbaan isaas maanguddoon beekaan kuni egaa argitee bakka sin madaalle yoo dhaabbatte gatii kee gadi cabsa, si salphisa, bakka si madaalu yoo oolte garuu eebba qabda, ulfina siif kenna. Kanaafuu yoo namni si cabsee, si salphise hin rifatiin. Waan sin beekneefi. Ati bakka si madaaluuf nama barbaachisummaa kee beeku biratti ni kabajamta. Jedhee gorse. Ati gaafa iddoo kee malee dhaabbattu rakasta malee ati rakasa miti. Nan dubbifadhe. Warri barreessitani qalamni keessan haa mirgisuun eebba koodha. Hedduu nama barsiisa. Egaa of kabachiisuuf bakka keenya beekuu, bakka nu madaalutti argamuu, wanta nu madaalu gochuutu nurraa eegama. Barcumaaf ulfina abbaatu of jala baataa jedha Oromoon yeroo mammaaku. Waan goonu hundumaa hamma hamma beeknu, hamma nu madaalu, hamma nu gitu haa goonu. Bakka nu madaalu, namoota nu madaalanii wajjiniin haa dhaabbannu. Yoo akkas taane ulfina keenya eeggannee, kabajamnee, ofii keenyaafis bakka guddaa yookiin vaaliyuu godhannee jiraanna. Irraan baradhe. Hedduu nama barsiisa. Isinis warri hin dubbifanne, warri kana dura ergaan kun isin hin qaqqabne akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Horaa, deebanaa, dagaagaa. Halkan gaarii qabaadhaa.